barataa yuunivarsiitii yoo taatanii AI garaagaraa kanneen ChatGPT hedduu tokko caalanuu fi dalagaalee adda addaa akka assignmentii, piroojektii, teesisii, riisarchii fi kanneen kana fakkaatan haala salphaan yeroo gabaabaa gidduutti hojjechuuf isin gargaaran viidiyoo kana keessatti ilaalla. Dabalataanis AI kanneen nootsii yookaanis barreeffama dheeraa dubbisuuf isin nuffisiisu tokko samaraayiz gootanii dubbisuuf isin gargaaru. Akkasumas AI barreeffama bakka birootii koppii gootan paraphrase isiniif godhan presenteeshinii atiraaktiif hawwataa ta'e illee salphaatti qopheessuuf AI kanneen isin gargaaranii fi akka waliigalaatti wantoota akademikii walii wal qabatan irratti AI'n hedduu waan isin gargaaruuf itti fayyadamuutu isinirra jiraata jecha. Chaanaalii keenya kanaaf ammoo haaraadha taanaan subscribe gochuun viidiyoo kana like gochaa gara xumuraatti nu hordofaa. AI toolsii dhimmoota akademikii irratti isin gargaaran keessaa kan nuti jalqaba irratti ilaallu Perplexity AI dha. So Perplexity AI ni AI toolii gaaffii isin gaafataniif deebii sirrii amansiisaa akkasumas real time ta'e kan isiniif kennudha. Especially deep research jechuunis research bal'aa ta'e gadi fageenyaan dalaguu yoo barbaaddan AI kanneen akka ChatGPT osoo hin taane Perplexity AI kana fayyadamuutu isinirra jiraata. Sababiin isaas AI'n kun waa'ee dhimma research hojjechaa jirtanii yookaanis hojjechuuf adeemtanii irratti wayita waan tokko gaafattan deebii fagaraa ta'e soorsii isaa dabalatee liinkii gara riferansi sanaatti geessuu danda'u waliin isiniif kenna. Kun ammoo dhimmoota akademikii waliin wal qabatan kanneen akka piroojektii fi teesisii wayita dalagdanitti kallattiin deebii AI'n tokko isiniif kennu fayyadamuun dura amanamummaa deebii sanaa dursitanii verify gochuun mirkaneeffattanii akka itti gargaaramtaniif baay'ee tokko isin fayyada. AI toolsii dhimmoota akademikii irratti isin gargaaran keessaa inni kan biraan konsensasiidha. Konsensas AI'n kuni AI toolii barattoota riisarchii dalagan gargaaruuf jecha develop ta'ee fi toolii akka search engine-itti AI fayyadamuun scientific researchii garaagaraa irratti gaaffii gaafattaniif deebii isiniif kennudha. Wanta isin gaafattaniif deebii evidensii ragaa waliin akka isiniif deebi'u yookaan barbaadan ta'e konsensas AI kana fayyadamuutu isinirra jiraata jechuudha. Dabalataanis konsensasiin AI'n kuni akademik researchii namoota garaagaraan review ta'an irraa findingii researchii sanaa salphaatti extract gochuuf kan hedduu tokko gargaarudha. AI'n kuni wayita piroojektii yookaanis riisarchii tokko dalagdanitti riisarch questionii keessaniif deebii bareedaa samaraayizdi ta'e ragaa evidensii waliin argachuu irratti hedduu isin deeggaruu waan danda'uuf itti fayyadamuu dandeessu. AI toolsiin dhimmoota akademikii irratti isin gargaaran keessaa inni kan biraan Google Gemini dha. Google Gemini dhimmoota akademikii irratti AI akka study assistant'itti isin gargaarudha. Mata dureewwan yookaanis konseptii kompleeks isinitti ta'an garaagaraa imeejii irraas ta'e barreeffamaan gaafattanii karaa salphaa ta'een fakkeenya waliin irraa hubachuu dandeessu. Kana qofa miti barreeffama dheeraa kanneen akka PDF dokumentii yookaanis slaayidii garaagaraa haga feetan upload irratti gochuun main pointii isaanii summarize isiniif gochuuf illee AI danda'udha. Yeroo tokko tokko ammoo osoo isin itti hin qophaa'in yoo yeroon qormaataa isinitti ga'e haala kanaan daftanii itti qophaa'uu dandeessu jechuudha. Dokumentii kanneen upload gootaniif keessas egaa akka inni gaaffii qormaataa akkaataa specification keessaniin isiniif baasu eejjanii shaakala bareedaa gochaa qormaataaf of qopheessuu kan dandeessan yoo ta'u akka waliigalaatti AI'n kuni AI qo'annaa yookaanis studiidhaaf hedduu isin gargaarudha. AI nuti itti aansinee yaallu ni kan biraan ammoo Google NotebookLM dha. Google NotebookLM ni AI specifically addatti dokumentii kanneen akka PowerPoint, PDF fi nootii garaagaraa upload gootanii fi dokumentii upload gootaniif kanneen walii ammoo salphaatti interact gootanii fi nootii upload gootan manage akkasumas organize akka gootaniif AI qophaa'edha. Dokumentii upload gootaniif irratti AI kana waliin chat gochuun gaaffii feetan gaafachuu dandeessu. Qabxiilee ijoo summarize isiniif gochuu fi akkaataa itti dokumentii kanneen haala bareedaan itti qo'achuu dandeessan irratti gaayidii isiniif baasu AI danda'udha. Gabaabaatti Google NotebookLM lammiin kuni maateriaalii yookaanis nootii barnootaa akkuma isinitti toletti wayita barattan itti qabattan upload irratti gochuun gara tekstii buukii kan akka salphaatti sarchi gootanii waan feetan irraa argachuu dandeessanitti isiniif jijjiiruuf kan gargaarudha jechuudha. AI toolsiin kan biraa inni dhimmoota akademikii irratti fayyadamuu dandeessan Gamma AI dha. Gamma AI presentation slide akkan hawwataa ta'e kan visuaalii yookaanis fakkiiwwan babbareedoo ta'an adda addaatti dabaluun mix godhee qopheessuuf AI tajaajiludha. Taaskii yookaanis dalagaa presenteeshinii qopheessuu kan qabdan yoo taatanii fi presenteeshinii kana qopheessuuf ammoo yeroo gahaa hin qabdan ta'e AI kana fayyadamuun mata duree presenteeshinii keessaniitti galchisanii salphaatti presenteeshinii bareedaa ta'e qopheeffachuu dandeessu. AI generation kan jedhu kan filattan yoo ta'e outline isiniif tarreessu edit gochuun slaayidiin keessanii maal akka inni of keessatti qabachuu qabuu fi qabachuu hin qabne adda baasuun edit gootanii sirreessuu dandeessu. Kana qofa miti dokumentii of harkaa qabdanis AI kana irratti upload gochuun AI'n kuni gara presenteeshinii hawwataa ta'etti haala salphaan isiniif jijjiiruu danda'a. Haa ta'u malee egaa kallattumaan waan AI'n kuni generate isiniif godhe download gootanii submissioniidhaaf fayyadamuun duratti sirriitti gadi fageenyaan review gochuun wantoota sirrachuu qaban sirreessanii more fooyyessuun itti fayyadamuutu isinirra jiraata. AI'n inni kan biraan
dhimmoota akaadamikii irratti itti fayyadamuu dandeessan semantic scholarsdha. Semantic scholars search engineii AI'dhaan powered ta'ee fi dhimmoota artikelii fi researchii waliin wal qabatan irratti gaaffii isin gaafattaniif citationsii adda addaa analyze gochuun papparii yookaanis researchiiwwan baay'ee tokko influential ta'an adda baasee samarii isaanii TLDF waliin kan isiniif kennudha. Kun ammoo wanta artikelii yookaanis researchii sana keessa jiru hunda dubbisuun osoo isinirra hin jiraatin yaada waliigalaa artikelii sanaa akka adda baafattanii hubattaniif hedduu tokko isin gargaara. AI'n inni kan biraan DeepSeek'dha. DeepSeek AI'n AI akka General Assistant'itti wantoota hedduuf gargaaru ta'us irra caalaatti ammoo dhimmoota akka koodingii, maathsii fi loojik ta'an irratti baay'ee tokko gaarii waan ta'eef barattoonni fiildiin keessan gara saayinsii fi teekinooloojii jirtanii itti fayyadamuu dandeessu. AI kanas egaa maaths probleemii garaagaraa ittiin solve gochuuf, programming language adda addaan koodii barreessuu fi debug gochuuf akkasumas logical problemii ulfaatoo ta'an adda addaa salphaatti furuuf AI hedduu tokko nu gargaarudha. AI nuti dhimmoota akaadamikii irratti itti gargaaramuu dandeenyu keessaa xumura irratti nuti ilaallu Quillbot'dha. AI'n inni kun ammoo egaa konseptii yookaan barreeffama isin nama kan biraa irraa koppii gochuun fudhattan tokko kallattiin pepperii yookaanis teesisii keessan irratti fayyadamuun dura akka paraphrase gootaniif isin gargaarudha. Kunis researchiin yookaan wanti isin dalagaa jirtanii plagiarism free fi original akka ta'uuf hedduu isin deeggara. Sentence structureii feetan filachuun egaa AI kana irratti barreeffama bakka biraatti koppii gootan tokko salphaatti paraphrase gochuun itti fayyadamuu dandeessu. Dabalataanis AI toolii kanaan barreeffama AI'dhaan generate ta'e tokko humanize gochuuf AI hedduu tokko tajaajiluuf waan ta'eef itti gargaaramuu dandeessu jechuudha. Akka walii galatti egaa AI'n dhimmoota akaadamikii waliin wal qabatan irratti isin gargaaran hedduun kan jiran ta'us jarreen nuti viidiyoo kana keessatti ilaallee kanneen namoonni hedduun filatanuu fi itti fayyadaman akkasumas bu'aa bareedaa irraa argatan waan ta'aniif isinillee AI'wwan kanneen karaa sirrii ta'een itti fayyadamaa jechaa viidiyoo keenya goolabna. Maarree wanti isiniif hin galle yoo jiraatee fi gaaffii kan qabdan taanaan ammoo komentii irra nu beeksisaa.